Fakkeenya warri nu fakkaate wallaalee saba keenya nyaatte. Fakkeenya warri nu fakkaate wallaalee saba keenya nyaatte. Rooroon bulu sanyiin taate. Fakkeenya warri nu fakkaate wallaalee saba keenya nyaatte. Fakkeenya warri nu fakkaate wallaalee saba keenya nyaatte. Rooroon bulu sanyiin taate hamboodha kan isaa dhaloonni. Rooroon bulu sanyiin taate. Haceeko osoo nuti yaanne. Rooroon bulu sanyiin taate. Si nyaatte si bittee saroonni. Rooroon bulu sanyiin taate. Jijjiira nama bakka buusa. Rooroon bulu sanyiin taate. Nu nyaachuu inni maaliif yuusa. Rooroon bulu sanyiin taate. Ajjeechaan kan sirna dargiiti. Rooroon bulu sanyiin taate. Fakkeenya nutti maqateeti. Rooroon bulu sanyiin taate. Hacangalu gurguree qarshiitti. Rooroon bulu sanyiin taate. Qabsoofna Oromoo qabneeti. Rooroon bulu sanyiin taate. Hacangalu sagalee dhabneeti. Rooroon bulu sanyiin taate. Fakkeenya warri nu fakkaate wallaalee saba keenya nyaatte. Sanyii taaddasaati barduraanu osoo bakka qabne gadi galtuun hundi nunaanu. Ilma Oromoo eessumaan biruma keenya. Ilma Oromoo daandinuu gadi fagaate. Ilma Oromoo goota harka dhibba caalu. Ilma Oromoo gadi galoo sanatu nyaate. Ilma Oromoo kee hamboodha bardaloonni. Ilma Oromoo biyya hamboo biyya kanniisa. Ilma Oromoo duunullee hinuma duuna. Ilma Oromoo yoomillee gannu gumaasa. Ilma Oromoo ana dhugaa natti fakkaatu. Ilma Oromoo boolla maaltu gasi waate. Ilma Oromoo nuti gaddaaf gara wallaalle. Ilma Oromoo sabni kee maal akka fakkaate. Ilma Oromoo ati sanyii taaddasaati barduraanu osoo bakka qabne gadi galtuu hundi nunaanu. Ilma Oromoo ati sanyii taaddasaati barduraanu osoo bakka qabne gadi galtuu hundi nunaanu. Maalirraa goota kana caalu nyaate dhuguma saroota. Nu dhugaa dhabneerra nuti qulqulluudha. Nu dhugaa dhabneerra keessa keenyan kaanu. Nu dhugaa dhabneerra faayidaa garaati. Nu dhugaa dhabneerra Oromoo fakkaannu. Nu dhugaa dhabneerra hin qabsoofna kaane. Nu dhugaa dhabneerra Oromoo moggooni. Nu dhugaa dhabneerra yoomu galma keenya. Nu dhugaa dhabneerra hidhannoo tokkooni. Nu dhugaa dhabneerra inni kun eenyu. Nu dhugaa dhabneerra Oromoo fakkaata. Nu dhugaa dhabneerra barumaa baraani. Nu dhugaa dhabneerra saba keenya nyaata. Nu dhugaa dhabneerra goota dhugaadha. Nu dhugaa dhabneerra goonni salaalee. Nu dhugaa dhabneerra dhiiga Oromoodha. Nu dhugaa dhabneerra inni maaf wallaalee. Nu dhugaa dhabneerra maalirraa goota kana caalu nyaate dhuguma saroo.